Harka fuune, akkam jirtan? Nagaa jirtanii? An nagaa kooti, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isinis baga jiraattanii, baga eeggamtanii, tiffamtanii har'a geessanii. Warroonni YouTube channelii koo jalatti argamtan hunduma keessaniif nagaaf araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu isiniin jecha. Ani YouTube kana hojjechuudhaan reefuu haarawaadha, kanaafuu of sin barsiisuun qabaadha. Jalqaba irratti osoo yaada tokko tokkotti hin darbiniin dura, ani maqaan koo Mastaawat Dirribaan jedhama. Iddoon dhaloota kootii Arsii Asallaatii, Oromiyaa keessatti aladhe. Iddoon amma jiraachaa jiru immooyyuu Qaaxaar Doohaa keessattiin jiraachaa jira. Kanaafuyyuu viidiyoo tokko qabadhee isiniif dhufeera. Viidiyoo sunis immooyyuu haala jiruu fi jireenyaa shamarran biyya ormaa jiranii fi walumaa galatti akkamitti akka jiraachaa jirru, mana gamii kifilii meeqa akka atsadda'ee yookiin immoo kophaa koo mana maadaamii keessatti sarratanyaa ta'ee jiraachaa jirudha isinitti mul'isa, mana keenyaa jechuudha. Kanaaf YouTube kanaaf haarawaa ta'uun koo immoo beekamaadha, isinitti illee himeen jira. Akkanan borus iftaanis irra deddeebi'ee wanta gaarii gaarii, barumsas ta'ee diraamaa tokko tokkos ta'ee isiniif hojjedhu immooyyuu yoo isin jalqaba kanarratti na jajjabeessitanidha. Jajjabina keessan immooyyuu na jajjabeessuu keessan immoo ani maal aaniin hubadha? Like, subscribe, share, commentiidhaan foona cinaa ijjattan ani immooyyuu fuulduratti barumsa gaarii gaarii isiniif dabarsa jechuudha. Inni biraas immooyyuu yeroo biraatiif yookiin immooyyuu hawwiin koo fuuldura barumsa waa'ee amantaa Ortodoksiiti hawwiin koo jechuudha. Inni biraas immooyyuu faarfannaa adda addaatis, faarfannaa amantaa Ortodoksii shaakaluudhaan jira. Yeroo dhiyoo keessatti faarfannaa adda addaallee qabadhee isiniif nan dhufa. Kana malees immoo barumsa tokko tokko akkuma abbootiin nu barsiisan muraasa isaa isiniif kenna jechuudha. Haguma ani qabu isiniif qooda jechuudha. Kanaaf amma akkuma argaa jirtan kana ammoo manni ani keessa jiraachaa jiru kun akkuma argaa jirtan kana jira. Ammas bal'ata. Kophaa kootiin jira, nan hojjedha isiniin jedha, baay'iseen hojjedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u, maadaamii koo waliin walii galteedhaan nan jiraadha. Mana koo atsadda'ee, manni maadaamii koos baay'ee miidhaga, baay'ee namatti tola akkuma isin argaa jirtan kana. Kanaafuyyuu tigistii.